diri sangafummaa keessa ergatti gaadu sirraadheera. Anqwaay chamana kee kirraatti hangafummaa fudhachuudhaaf sitti barbaaru sirraadheera. Isa si harkaa bituudhaaf si ergatti gaadu sirraadheera. Edhaabe. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin hangafummaa gurgurtaa utuu hin taane dhaloota hangafummaa gurguranii biyya lafaa keessa jiran kan ittiin hangafummaa isaanitti deebi'an gochuu kan ittiin dandeessu humna sagalee ganama kanaan ayyaanni sirra haa buufatu. Harka kee ol kaasi. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin hangafummaa sirraa hin fudhatamine. Hangafummaa dhala keerraa hin fudhatamine. Hojiin kee hangafatti beekama ta'e yoo ta'e kaleessa garuu dadhabni hangafummaa hin buufne si harkatti dadhabeera yoo ta'e harka ol bal'ate kanaan ganama kanaa kaasee hangafummaan kee haara'uu haa jalqabu. Hangafummaan kee lafaa ka'ee adeemuu haa jalqabu. Hangafummaan kee humna godhachuu haa jalqabu. Beelaara dagata. Waaqayyo hin deebisa hangafummaa kee. Ammayyuu sitti barbaadaa jiru si biraa hin hafne yoo ta'e si biraa hin deebisa. Ala keerraa hin deebisa Waaqayyo. Gaa'ila keerraa hin deebisa Waaqayyo. Tajaajila keerraa hin deebisa Waaqayyo. Jaritti hangafummaa si harkatti gaadaa jirtu sana Waaqayyo sirraa deebisa. Ameen jari keessaa baasii si biraa hin deebi'u. Guddina kee biraa hin deebi'u. Jireenya keerraa hin deebi'u. Dhuguma Waaqayyo Waaqa jiraataan isinitti hima. Namoota baay'ee biraa akka sareetti teellaa isaanii deemanii kan dutantu biraa deebi'u. Laaruu dagataa. Akka sareetti si teellaa deemanii kan sitti dutan si harkaa butuudhaaf hangafummaa kee teellaa kee kan daaddisan Waaqayyo dubbateera ganama kana biraan dachaa sanaan jedheera. Biraan dachaa sanaan jedheera. Kuman sinin jedhama namootni baay'een utuu waan isaan doosisu biraa dhabanii utuu lafa kufanii kaanii utuu humna argatanii utuu adeemsa jalqabanii Waaqayyo ganama kana dubbateera. Dhaggeeffadhu saba nanaa sittan hima ganama kana Waaqayyo hin deebisa hangafummaa kee. Hangafummaa mana keetii hin deebi'a. Hangafummaa jireenya keetii hin deebi'a. Iyyaa dubbatu namni hundumtuu hangafummaan koo deebi'eera jedhame. Hafuura qulqulluutu akkasnaan jedhe sira yommuu obboleessi koo taa'ee yommuu obboleessi koo dhaabbatee lallabu ani immoo ergaa kanan nagaa Waaqayyoorraa. Namoota akka sareetti teellaa isaanii deemanii dutan namoota bifa namaa qabu garuu akka sareetti teellaa isaanii deemanii dutan namoota akkasii Waaqayyo na ilaalchise. Gubaa'ii kana gidduudhaa namoota baay'eetu jira. Teellaa kee deemanii kan dutan akka jedhe Waaqayyo warra sitti dutaa jiran kanan si biraa deebisa jedheera. Ameen. Akkasiin jechaa jiru Waaqayyo warra teellaa kee deemanii akka sareen sitti dutaa jiran kanan si biraa dachaasa jedheera. Si biraa dachuu. Si biraa